Egaa guyyaa har'aas oolmaa sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiitiin kan biyyoota 16 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Chaayinaa, Heewaan, Kaanaadaa, Doolaara, Yuuroo, Awustiraaliyaa, Doolaara, Paawundi Sterlingii, Ameerikaa, Doolaara, Kuweet, Diinaar, Saawudii Riyaal, Dubaay Diraam, Bahareen Diinaar, Indihaa, Ruubii, Israa'el, Shekel, Omaar, Riyaal, Kaatar, Riyaal, Joordaan, Diinaar, Swiss Firankii, Suudiin Kiroon kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaa Waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaan gara chaanalii kanatti dhuftanii obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan chaanaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Guyyaan har'aa Feebruaarii 15 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Egaa guyyaa har'aa guyyaa kaleessaarra sharafni maallaqaa dabaleetiin jira. Meeqa dabale biyyoota kamtu dabale kan jedhu waliin ilaalla. Gamanumaanii garuu odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu Chaayinaadha. Chaayinaa Heewaan tokko 28 tuqaa saantiba 14 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Chaayinaa Heewaan tokko 23 tuqaa saantiba 26 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa Heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 04 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 142 tuqaa saantiba 73 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 33 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafaa oolee jira. Tiyaanu Swiss Frankiidha. Swiss Frankiin tokko 184 tuqaa saantiba 98 sharafamaa oolee jira karaa baankii daldala Itoophiyaa. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko 230 tuqaa saantiba 68 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa Baankiidha. Oromiyaa Baankii Yuuroo tokko 184 tuqaa saantiba 83 sharafaa oolee jira. Awaash Baankii Yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 38 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Suudiinidha. Suudiin Kirooniin tokko 15 tuqaa saantiba 81 sharafamaa oolee jira karaa baankii daldala Itoophiyaa. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 137 tuqaa saantiba 47 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash Baankiidha. Awaash Baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 53 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Paawundi Sterliingidha. Paawundi Sterliing tokko 265 tuqaa saantiba 14 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa Baankiidha. Oromiyaa Baankiin Paawundi Sterliing tokko 212 tuqaa saantiba 17 sharafaa oolee jira. Awaash Baankiin Paawundi Sterliing tokko 207 tuqaa saantiba 40 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Paawundi Sterliing tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 194 tuqaa saantiba 41 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa Baankiidha. Oromiyaa Baankiin Ameerikaa doolaara tokko 155 tuqaa saantiba 60 sharafaa oolee jira. Awaash Baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 15 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 635 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu
Saudiidha. Saudii riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 50 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 06 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saudii riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 69 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa oolee jira. Itti aanu Indihaadha. Indihaa ruuppiin tokko 2 tuqaa saantiba 14 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Indihaa ruuppii tokko 2 tuqaa saantiba 00tiin sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indihaa ruuppii tokko tuqaa saantiba 68tiin sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 52 tuqaa saantiba 93 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 99 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 57 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 28 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen diinaarri tokko 516 tuqaa saantiba 96 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 62 tuqaa saantiba 91 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 506 tuqaa saantiba 99 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 40 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 274 tuqaa saantiba 27 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreegadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatiina. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraa yookaan viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.